إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan، Rabbi سبحانه وتعالى galanni haa ga'u. رب العزة والجلال، Rabbi nagayaa walitti nu deebisee. Xiqqoo adda turree, baga Rabbiin سبحانه وتعالى nagayaa walitti nu deebise. Duba obboleessa kiyya tokko waan jiru, imoo block na gootee akkasuma fakkaataa. Blockii mana hidhaa keessa nam tokko na hin beekne, obboleessa. Imoo ta'e block godhuu dhiisii, walaa Facebookaa, walaa imoo, walaa waan takkaa'u block naman goonu. Maaliif? Wanni diinii fi wanni biraa adda. Siyaasaa yoo ta'e, wal arrabsanii block wal godhan, wal darban. Walaakin bikka diin tanatti, bikka diinitti gartee nama block godhu jechuun khayriirraa nama ari'u jechuudha. Khayriirraa nama ari'u jechuudha. Alaa kullaal, nama gartee khayrii caqasuu dhufu, nama gartee diinirraa waa gartee قال الله قال رسوله jechuuf dhufe block godhuun hin taatu. Akkasii imoo ta'etis, imoon waan inni an delete godhee keessaa ba'uuf maybe block sin jetti, block sin jetti. Ati gizeen an seenu eeggadhu, wayitaan an seenu sanatilleen haareyaan nambara itti naqiitii seeni malee beekaa block si garsiisa. Insha Allah, duuba gartee gara sagantaa topica keenyaa deebinaa. Yaa nama muslimaa, hamilee hin dheeratinii jetti. Hamilee dheerachuun tun, nam tokko gartee ka yaadni isaan dheeranne hin jiru. Yaada if dura yaada. Waa meeqa yaannaa jechuudha. Yaada waa hedduu yaadna nuti. Akkasuma kusii miti. Namni waa yaadne hin jiru. Yaadni nuti yaadnu kun, namayyuu namni yaadne hin jiru addunyaa kanarra. Abbaan fedhe ni yaada. Abbummaan fedhe. Walaakin wanni cufti qiyaasa qabdi. طول الأمل, hamilee dheerachuun مرض القلب, dhukkuba qalbiiti. Hamilee dheerachuun dhukkuba qalbiiti. Hamilee dheerachuun yoo dhukkuba qalbii taate, مرض القلب الخبيث jedhaniin. Dhukkuba qalbiidhaa badaan hamilee dheerachuu. وداء النفس. Ammallee gartee dhukkuba hamaa lubbuudhaa. ينشأ عن حب الدنيا, bikkinni irraa ka'uu jaalala duniyaa irraa dhufa. Jaalala duniyaa irraa dhufa. Namni kun wanni hamilee dheeratuuf laala. Izzaa barra yoo duniyaa jaalate hamilee dheerata. Hamileen dheerinni inni dheeratulleen duniyaa irratti. Aboon akhiraa yoo Rabbi jee kana godhee, qabriifis qophaawee, du'aaf qophaawee, salaata salaatee, soomana soomanee, nama hamachuu irraa fagaadhee, akkana tahee jee nama karoora lafa kaa'e nagarre. Si galu jira. Karoora nama lafa kaa'e hin agarre. Ni takkataa jechuudha jiraatus. Ni jira. Karoora kaayyatu ni jira. Waan biraa dhiisii. Laal nuti hamilee dheerina kan warra gartee dhiira rabbii warra gartee kafana bitatee mana kaayyatu jira. Kafana huccuudha. Bo a'uuzu billah bo maal goota? Ni maraatte. Kafana bittee maas mana dhukkee isaa hawan nurra baasa. Hin farriftooti. Kheyriin farriftu siin jaa. Kheyriin farriftooti. Baasi borurraa. Sahabaan ergamaa rabbii dur zamana isaaniitti gartee zamana rasuulli jiru kafana bitatanii mana kaayyatan. Kafana kana gizee agarte ati laal waan ajaa'ibaa sii himaa dhageme. Kafana gizee agarte akhiraaf qophooyta. Hanga gartee huccuu rasuulaa faa yaa ergamaa rabbii nuu kanni kafana gaafaan du'e kafana kiyya haa ta'u huccuun qaama keetitti aante tun qaama kiyyatti illee haa aantu warra jiru. Sigalu jiraame. Idan duuba hamilee dheerachuun yoo silaa akhiraa taate hedduu bareeddu. Duniyaa irratti namni hamileen dheeranne hin jiru. Bar namni gartee abaluu hamileen dheeradhu yoo jenne kijibe. Duuba hamilee dheerachuun dhukkubaa jenne, dhukkuba qalbii, dhukkuba lubbuudhaa. Eessaa dhufa? Eessaa dhufa dhukkubni kun? Yansha'u an hubbi duniyaa, duniyaa jaalachuurraa dhufa. Isaa barra duniyaa jaalachuurraa dhufa. Jaalala duniyaarraa dhufa. Hamilee dheerachuun. Kanaafuu biqiliin jiru Finfinneedha. Finfinneen jira abbaa. Hamilee dheerachuun dhukkuba gartee qalbii, dhukkuba lubbuu teenyaa, yansha'u an hubbi duniyaa, jaalala duniyaarraa dhufa. Wa anil jahli bihaqiiqati duniyaa wal aakhiraa. Wallaalummaa nuti qabnu, wallaalummaa nuti qabnu bihaqiiqati duniyaa, woma duniyaan tun maal taate, aakhiraa waan taate wallaaluu dhabuurraa akkana taane. Dhugumatti duniyaan tun maal isiin akka taate yoo barre, aakhiraan tun maal isiin akka taate yoo barre, wallaahi kanatti gartee hamilee dheerannee ciisee firraa yaadaa bara. Ka biyya faranjii jiruus aboogaa yoo rabbi jemee yoo rabbi jee nuun jirtu beekadhu. Amata 5 booda biyyattis mana jaaree akkana tahee takkanaa tana fuudhee akkana taha dubri gartee biyya faranjii jiruu fi biyya arabaa jiruus amata 5 akkana dalaganneeti eegasitti gartee kan horu kan horatu gartee barbaannee kan nagayaa tokko heerumnee akkasin mana jaarrannee akkasit dalagannee jiruu bareedduu jiraanna. Bikka tana insha Allah hin jirtu illaa gartee yaanni isaanii duniyaa, jaalalti isaanii duniyaa, hubbu duniyaa, khalaas wanni biraa takka karoorri biraa tokko hin jiru. Karooruma akka gartee warri siyaasaa pilaana dhawatu. Amata kana waan akkanaa akkana godhuu qabna, amata kana gartee waan akkanaa akkanaa godhuu qaba, wanni kun gamanaa yoo dhufte tun akkana ta'uu qabdi, tun akkana taatu tun akkana ta'uu qabdi, khalaas. Karoora gartee lafa tumee lafa kaa'u ilmi namaa kun. Tuni duuba si balleessiti. Tuni si halaakti. Hamilee dheerachuun si balleessiti. Wanni cufti qiyaasa qabdi. Hamilee dheerachuun du'a si irraanfachiifti. Ati gaafa hamilee dheerattee salaata quban qabdu, soomana quban qabdu, kheyrii quban qabdu, waa takka. Waa takka irraa quban qabdu. Illaa ati pilaanuma lafa kaayyatte san irratti dalaguu baqa. Maallaquma walitti hafarsu. Akkana ta'uun qaba, waan akkanaa godhuun qaba. Immoo nama tokko ka gartee duuti fiigaa isa barbaaddu, ka innillee maallaqa fiigaa barbaadu. Ati maallaqa, nuti maallaqa jala fiinnaa, duuti nu jala fiigdi. Laal. Naafi ati maallaqa jala fiigna, duutillee nu jala fiigdi nu fudhachuuf. Ajaa'ibaa mi? Dubbii addaatiin. Tanaaf duuba wanisyaanul mawti wal ghaflatu anhu. Idan hubbu duniyaan Duniyaa jaalachuun haqiiqatul jahlii, wallaalummaa gartee nuti duniyaadhaaf wal inumaa waan duniyaa jaan nuuf hin galle. Dhugaa bara wanni duniyaa jaan tun nuuf hin galle. Aakhiraa wanni jaan nuuf hin galle. Namni gartee duniyaan galteef irraa dalagate, nyaatee dhuge, Rabbi duniyaatti cabsuus, qabeenya kennuufis, qabeenyi wal dalagaa, inni ibaadaa isaa. Qabeenyi ni deemaa, inni gara salaata isaa, gara ilmii barachuu. Mee ati tujjaara millionaire kami mee ka gartee timeii isaa akkasumatti taa'ee hizaabu? Yoom waan maallaqni tirfii, yoom wanni godhaa, hojiin akkasii san akkamii kana toltii malee masgiida dhaqee gartee ni takkata. Tujjaarri Rabbiin itti cabsee masgiida salfii duraa taa'ee Quraana qara'ee kheyrii caqasa. Kheyrii taa'ee caqasu ni takkata. Yaa ikhwaani, lannahu duniyaa namni akka isaa hamilee dheeratu miyuu hin jiru. Lakka duniyaa tana si cabsuun duniyaan hamilee silaa waan akkanaallee akkana goote, silaa istoora tokko maarreen achi bante, silaa gartee maarree makiinaa taanillee achiin bitte, yoo cootaan silaa achi dhaabde, jaartii takkallee silaa achi fuute, takkallee maas ta biraa takka maas silaa gamasi fuute. Si galee mashguul tara takka beeraatu busy godha, tara takka duniyaa wali qabuun busy ta'a. Khalaas, busy ajaa'ibaati. Barka kottaa kaa masgiida dhaqaa, kottaa kaa akkanatti bika kheyrii jedhasa bariin dhaqqabu bar. Hugu takka makiinaa maarree takka maarree, hugu takka ijoollee maarree takka, ijoollee tiyya takka tajaartii taanii takka, hugu takka tajaartii taanii oof. Idan tanaaf duuba gartee hamilee dheerachuun dhukkuba gartee qalbiidhaa, dhukkuba onneedhaa, dhukkuba gartee lubbuu teenyaa halaakte tanu balleessu jirtu. Tanu balleessu jirtu. Idan haqiiqaan gartee duniyaa, haqiiqaan akhiraa yoo nuun galin rakkoo guddoo. Wanisyaanul mawti, du'a daganna beekama boo. Nuti mee nama hangam takka mee gartee du'a yaadatee du'a tanaa qophaa'u? Yoo ati kafana bittee mana keessa uwuusi jaan bo, a'uuzu billah bo, hay maaluma farrifta boota aboo. Kun ajaa'iba qaba. Kafana bitee mana kaa'e, bara shaantaa keessaa kafana qaba. Kafanni kiyya kana haa ta'u, kanaan na awwaalaa jedhanii. Salafuna saalih gizee gartee dur zamana sahabaa ergamaa Rabbii, warri isaanitti aanu darasaan isaaniitis akkasin bitatanii shaantaa keessa kaayachuu turan. Kafanni kun gartee kanaan na awwaalaa wayitanii jee, Allah, maal ta'e jaarsi kee kun manaa maarkee hay akka duubee kee kafana bitee as keessa kaaya. Jaartii teetuu girgireessan, hay maal jaarsi kee kun, jaarsi kee kun fayyaan qabu, jaarsi kee kun fayyaan qabu, kheyri gogoge akkas jedhanii ni bara. Jaarsi kee fayyaan qabu, kitaabni mataatu kee. Sheekni tokko ammaan tana Rabbi imaana kanneefi sahabaa dur godhuu ture, kafana bitee yoo jaartii isaatiin mana naa kaaya yoo jeen, yoo isiin gartee amma saahibban geela isii garsiifte, kuna war jaarsi kiyya irra kana kafana bitatee akkana mana kaayyatee. Hee Allah, ati maraataa hojii mana galta, jaarsa kee kitaabni mataa ture. Khalaas, umaa hay namni kamii kafana bitee mana kaaya? Maaloo fi farrisa? Liannahu hamilee aakhiraaf dheerachuu tana gartee nayyamu. Namni aakhiraaf hamilee dheerachuu nayyamu bani aadam, liannahu isaan duniyaa qofaaf hamilee dheeratan. Dheerinni hamileedhaa duniyaa qofaaf. Subhaanallah, yaa ikhwaani, unduruu billah alaykum, hanqa gartee salafni kun wayta gartee masgiida miila ishaayii salaatee gizee gabba'u ni booya. Subii salaatee gizee miila gartee bitaa ala gabbaasu, masgiida miila bitaa gizee ala gabbaasu ni booya. Maaltu si boochisa, maali yoo jaaniin, asit deebi'uu dhabuu kiyya, gartee yoon du'e asitti deebi'u, mana kana, mana Rabbii kana deebi'uu kiyya Rabbi haa beekuu jedha. Idan duuba gartu salluu salaata almuwaddi je, salaata gaggeessaa, salaata afarsaa naaf. Ati gartee jaartii hamtuu fi boo ishaayii takka, boo ishaayii takka firaa dhoyte, jaartii hamtuu fi ishaayii gizeen firraa jedha. Si galee gizeedhaan firraa gartee wanni godhani jedha. Subhaanallah, yaa ikhwaani, idan. Hamilee dheerachuun nu balleessite, nu halaakte, nu diide. Yaa ikhwaani, nu diide. Idan duuba amraadul abdaanii wa amraadul quluub lala. Dhukkuba gartee qaamaatii fi dhukkuba qalbii kun garaagarummaa qaba. Dhukkubni qaamaa, inna amraada allatii tusiibu al-insaan ala naw'ayn. Dhukkubni gartee ilma namaa kana dhufu gosa lama. Dhukkubni tokko dhukkuba qaamaa, onneen dhukkubuu, kaleen dhukkubuu, qaamni kun garaan si dhukkubuu, mataan si dhukkubuu, kana gartee eessa dhayxaree? Amraadun allatii tusiibu al-abdaan, ta qaama namaa tuytu. Wa minhaa nafirru ila tabiib, gara doktoraa fiina. Doktora fiinaa bar, doktora dhayneeti garaan yoo nu yaase, "Doktor, garaan nu yaasa, baxnii," jedha. Doktora dhaqee akka garaan isa hin yaafne, akka garaan isa laalatu, isa dhiisu dawaa kannaaf. Kalee dhukkub, doktora dhaqa, dawaa kannaaf. Onnee dhukkub, doktora dhaqa, dawaa kannaaf. Fiinee doktora dhayna. Kuni dhukkuba gartee amraadun tusiibul abdaan jedhanii, dhukkuba gartee qaama namaarra rakkoo nama fidu dhaynee, gartee doktora dhaynee, doktorri dawaa nu heezabaa jechuudha. Dhukkubni lamadaa amraadun tusiibul qalba, alquluub. Dhukkuba gartee, dhukkuboota gartee qalbii teenyarra dhufu, waya ashaddu fatakan wa ashaddu khataran, irra hamaa dhukkubaati. Dhukkuba qalbiidhaa. Si galee? Dhukkuba qalbiidhaa, dhukkuba onneedhaa. Maali boo, aboo gurbaa kana onnee dhukkuba maali? Rakkoonsaa maali? Fayya qaba immoo, waa cufa qaba. Waa cufa qaba. Qabeenya ni qaba. Si galee? Gammachuu dhabe. Gammachuun qabu immoo rahaan qalbiin waan jirre. Maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala? Alaa bi dhikrillaahi tatma'innul quluub jee. Xumaaninaan qalbii, dasiin qalbiin jirtu. Falee immoo inni miliyeenara. Yoo fooqiitii achii qaba, jaartii takka achii qaba, takka gamas, takka bahaa qaba, takka dhihaa qaba, takka kaabaa qaba, takka kibbaa qaba. Yoo ilmaanii bashi, yoo duniyaa bashi, immoo inni gammachuu hin qabu. Dhukkuba kamtu harkaa qaba ree? Dhukkuba qalbiiti, dhukkuba onneeti, dhukkuba qalbii kam? Ka akhiraa danda'u. Mee ilaallee, dhukkuba kana maaltu fayyisa? Dawaan dhukkuba kanaa maali? Mee ni ilaalla duuba. Amraadun tusiibul quluuba wa ashaddu fatakan wa ashaddu khataran, irra hamaa dhukkubaa kam yoo jedhan, dhukkuba qalbiiti. Min amraadi allati tusiibul abdaan, dhukkuba gartee qaama keenya nu dhufu, kaleensi dhukkubdu fiidee dukkaana wanni dhayxu, doktora dhayxu. Mataan si dhukkubu, hakima dhayxa. Miilli si dhukkubu, hakima dhayxa. Kaleen si dhukkubdu, hakima dhayxa. Walaakin qalbii yoo si dhukkubde yoo, qalbii yoo dhukkubsatte yoo, qalbii yoo wasakooyte yoo, qalbii yoo faayidaa dhabde yoo, eeysa dhayxa? Eeysa dhayxa? Billah alayka, mee eeysa dhayxa? Liannaha tu'addi ilaa khasaarati dunyaa wa khasaarati alaakhira. Wanni akka qalbiidhaa duniyaa fi aakhira nama khasaarattu hin jirtu, yaa ikhwaani. Aboo salaati, duniyaa ari'a. Aboo salaati, beerasaa bira fiiga. Aboo salaati, ilmaan kiyya ammaallee godha. Asrii asii azaanaa, aanan ijoollee jee barbaada. Aboo salaati, kottu, kottu ibaadaa godhi. Aboo bar duniyaa takka maarree takka kana taatee, makiinaan takkaas akkana garagaltee taan achii kaasuu fi salaata kana hin dhaqqabne. Yaaboo, dhukkuba gartee onneetti jira, dhukkuba qalbii qaba. Qalbiin isaa wasakooyte, duniyaan wasaka goote, duniyaan xureessite. Duniyaan namayyuu ni jaalanna. Namni duniyaan feene hin jiru. Namni duniyaa ni jaalannaa, duniyaa ni feena. Si galu jira? Namayyuu duniyaa ni jaalanna. Namni duniyaan feene hin jiru. Walaakin immoo dhukkuba duniyaa fi aakhira nama balleessu kana, dhukkuba qalbii kana, mee akkamii yaalla? Mee akkamii dawaasaa barbaanna? Dhukkubni qalbii kun akka inni itti nama balleessu Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi dubbate duuba, yaa ikhwaanii. Dhukkubni qalbii kun akkam nama godha? Mee akkam nama godha? Akkam si godha? Rakkoon inni uummata irra fidu, hawaasa irra fidu rakkoo akkami? Amraadul ummatii al-yawma wasafa Nabi sallallahu alaihi wasallam, dhukkuba ummata isaa ama 1441 dura dubbatee ergamaa Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi waan je'ee, yuushiku jee an tatadaa'a alaykumul umamu, ni dhiyaata ummanni kun isinii kana adawwii isin godhatee addunyaan tun guutuun walirratti isin yaamuu, addunyaan tun guutuun isinii kana gartee kaan walirratti isin yaammatee ummata islaamaa kana dhabamsiisuu zamanni san dhufuuf ta'a. Kamaa tatadaa al-akalatu alaa qas'atihaa, akka namni qorii gartee qorii saanaa ruuza guutuu qorii isaa qorii gartee marqaa ni beektaami, shuuroo guutuu, shuuroo garbuu tana ajaa'ibaa tana saanaa guutuu qorii guutuu dura kaayan, kottu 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 dhayi kodhayi waliin jaan, namuu takka gisee harka keessa gaggaa'e qoriin duwwatte, saanaalleen duwwate. Akkas isin godhuuf ta'an, akkas isin godhuuf ta'an jee Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Kana sahaabaa rifattee, aw min qillatinaa yaa yooma idin yaa Rasuulallah jaaniin, hay xiqeenya keenyaa fi kaafirri adawwiin nurra wal yaamtee akkasi daaraa nu gooti jennaani, aw min qillatinaa yooma idin nahnu, hay xiqeenya keenyaaf akkas nu godhan jennaani, laa jee, bal antum kathiiruuna jee, bal isin turre hedduudhaawu, walaakin heddumminni keessan ka wuthaa'i thayli jeen, akka hoomacha baharaati. Hoomachi baharaa maal walii godha? Heddumminni diidichaa baarree gartee ullee gubbaan bannee jaansani. Heddumminni gartee kee yeroo takka takka umaan godhu, umaa siin godhu, umaa siin godhu. Kana duuba hubbukumu duniyaa wa karaahiyatukumul mawtu jee. Wanni akkas taataniif, wanni namayyuu garte boonuraanis waan dalagan nuti. Islaamummaa maal? Islaamummaan tun dhiiga kee lafeeteeti, billaa aleeka. Islaamummaan dhiiga kee lafeeteeti. Yoo akkasi beeyte, yoo akkasi beeyte, islaamummaa fi sigalee waan sabaa fi gosummaa jaan walitti fiddu. Liannahu islaamummaan a'laa, irra caalti waan cufarra. Al-islaamu ya'lu walaa yu'la alayhi. Islaamummaan oli, waan cufarra oli. Islaamummaan waan cufarra qaalii. Waan cufarra qaalii. Sigalee maal? Liannahu sabboonummaa islaamaatii fi sabboonummaan sabaa dachii fi samii. Dachii fi samii. Sabboonummaan islaamaatii fi islaamummaan qabduu fi sabboonummaan sabaa dachii fi samii. Ugu takka illee sabboonummaa islaamummaa caala. Sigalee sabboonummaa islaamummaa caala. Jaalattuu jibbituus. Sabboonummaan islaamaa waan itti gartee irra gamtuu qabdu. Daa'iman sabboonummaa islaamaatu caala, sabboonummaa sabaa santu caala. Liannahu sabboonummaan gartee sabaa cufa waliin laaqatti. Kuni kaafira hin jettu, kuni akkana hin jettu, kun akkana hin jettu, kun akkana hin jettu, balaa qalaa cufa gartee abbaa kee ka gartee nama biraa balleessuu haa godhiisi. Sigalee. Liannahu sabboonummaan gartee sabaa adda siin baaftu waan cufa balaa qalaa qushaasha cufa waliin qabatti. Qushaasha cufa waliin qabatti. Nama kana maa adda baafta siin jetti. Sigalee kuni kaafiraa, kuni beentee, kuni akkanaa, kuni akkanaa cufa waliin qabatti balaa qalaa. وهكذا وهكذا، هيهات هيهات. إذن دوبا حبكم الدنيا وكراهية الموت. حبكم الدنيا، hijaaba irra duniyaa jaalachuu keessaniini onneen ta'e wasaka taatee dhukkubsatte. Nama onneen isaa dhukkubsatte, qalbii isaa dhukkubsatte faayidaan qabu. Hubbukum duniyaa wa karaahiyatul mawt. Duniyaa jaalattanii du'a sodaachuu. Du'a sodaachuu. Idan duuba gartee namni du'a sodaachuun. Du'a sodaachuun laaladhu. Du'a ni sodaata, du'an feenu nu cufti. Du'an feenu. Namni wanni du'a sodaatu, wanni du'a jibbuuf maaliif beektanii? Maaliif? Maaliif hin dalaganne kaa? Aboo maaliin dalagadhee miti aboo? Aboo wargaa azaaba qabrii jira, duuti tun akkanaa, qiyaamaan tun akkanaa yoo jetteen, aboo nurraa dhiisi kaa sababa maal taate? Barcaa nu keessa kuchiiftee bismillaahi. Si galee? Dhiisi gaa maali waan haasoftu dhabdeeti? Waan haasoftu dhabdee? Egaa maaltu haaree mee waan biyyaa kaa maal haasofi? Hai azaabni qabrii kun akkanaa, jawwichi akkanaa akkanaa jira. Akhiraan tun akkanaa. Nama garteen salaanne kunoo Rabbiin gara gartee ibidda naqaa. Tanatti jennaan moo ayyaa odaa bigaanurraa maal isa waan haasoftu dhabde yoo maal waan jaabare. Wahakada. Wahakada. Tanaafuu dubbiin isii jabdu, dubbiin gartee hedduu gartee itti yaaduu feeti, xinxiluu feeti. Xinxiluu feeti. Dubbii addaati. Qilleensi bubbisu kun cuftii qilleensa gartee ajaa'ibaati biyya tana keessa. Sigalee qilleensa addaa bubbisa. Qilleensi bubbisu haa ta'u immoo namni gartee islaamummaa jaalalaas ni qaba. Qilleensi irra bubbisee immoo irra caalu jiru qilleensuma tokko. Idan alaa kulli haal wa kulli shay'in jedhe, akkuma Rabbi subhaanahu wa ta'ala jee, bimiqdaar. Wanni cufti qiyaasa qabdi, wanni cufti hanga qabdi, wanni cufti gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan fedhe dalaga. Qilleensi kana bubbisu, gamaa gamanaa bubbisu, wanni cufti yeroo qabdi, wanni cufti time qabdi. Duuba ومن الأمراض التي ابتلي بها الإنسان، dhukkubni ilmi namaa gartee hedduutti mokkoramne dhukkuba hamilee dheerachuuti. Wanni bergoo keessa jira beektaa, gamanaan namaan rafa, asiin namaan rafa, gamanaanis namaan rafaa. Sagalee akkasitti iyyinu sana an silaa iyyu malee naaf hin dhuftu beektaa. Galee an silaa lallabu malee naan dhuftu, garuu immoo xiqqoo ni ulfaata. Bergoo keessa waan hin jiruuf nama kanallee mirga namaa dhiibuun gaarii miti. Jidduma gala deemuu gaarii. Dhuma dhageessanii miisiniiti. Egaa waan ajaa'ibaa duuba wallaahi isiniin jee, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan arkeerraa ayata Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Rabbiin kun gara ati yaanne si soora. Fooqiin an keessa jiru tun ta'a ijoollee fooqii tana hoteela Nageellee jedhaniini, hoteela ajaa'ibaati. Ijoollee Oromoo takka as jira. Ajaa'iba duuba. Guyyaa 3 moo kana as jira. Mucaan waan naan jee, managerri ishee kabar akkana akkana maali? Bar namaatu Ameerikaadha, hanga inni as jiru gartee haa buluuti, maallaqa irraan fuudhinaa nuun jee isiniif hin erga. Dubbiin tun duuba na ajaa'ibsiifte. Waan ajaa'ibaati. Wama addaati. Rabbiin wama fedhu dalaga. Wama fedhu inni godha. Dubbiin gartee dubbiin hidhaa saniis gizeen ani Boole Mikaa'el tana dhufe, Finfinnee tana jechuun, bismillah, Sheekh Anwaar baatee ka dur nan beeyne cufti wanni hidha jedhan tunis illaa gizee cinqii qabdiis mashaqqa nama kanaa hedduu gartee si baree namni kun. Laa ilaaha illallah. Alaa kullaan Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan fedhu dalagaa. Duuba. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yoo gartee jaalala namaa sii kannees sirraan fudhatin, wanni guddoon sani. Ati immoo yoo ta Rabbii tana yoo ati yaadde, taan Rabbiin ifiif sitti yaada. Lanna'uu nama gariifillee barnoota taati. Ati mee aakhiruma tanaa yaadi, na hawaasa kee kanaa yaadi. Duruutti si yaadan ati. An amma niin ajaa'ibe akkana akkanaa maali boo jennaan, gizeen amma bar hanga inni as jiraatu haanuma jiraatu na gaafadhaa jee, nama kanan beeku an. Nama ajaa'ibaati. Rabbi yaadaa muraada isaa Rabbi haa guutuuf. Dubbii addaati, dubbii ajaa'ibaati. Duba Rabbiin warra gartee diin isaatiif sossohee ummata ifiitiif faayidaa buusullee Rabbi nu haa godhu. Rabbi gartee umrii nu dheereessee ummata ifiitiif, wallaahi yaa ikhwaanii, khayruma tana wal yaadachiisuun dura anaaf faayida. Anaaf faayida. Duraan dursee biyya tanatti qalbiin si gogoga. Bikka feetetti qalbiin nama goggogdi. Namni kun gartee waa caqasuun barbaachisa. Fadhakkir fa inna dhikraa tanfa'ul mu'miniin jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Fadhakkir fa inna dhikraa tanfa'ul mu'miniin. Yaadachiisi, yaadachiisuun tun mu'mina fayyaddi. Tanfa'ul muslimiina hin jenne, tanfa'ul mu'miniina jee. Amma nama iimaana qabdanii kana tatteessanii waa caqasu jirtan. Isinii galu jiraame? Imaana qabnaayee teenyee kana caqasna. Duuba wallaahi siin jee, wama ajaa'ibaati. Finfinnee tana keessa nama hedduu agartaa ka biyya alaatii dhufee, namni kun gartee caphee caphee laal galee biyya tanatti kalaas ifirra waa caqasu jira. Ifirra waa caqasu jira. Idan duuba nama gammachiifti. Boolee Mikaa'el tun gaafa nuti bara dheengaddaa baatii 6 dura gaafa nuti as dhufnu namni hedduun jiru. Amma namni kun cabee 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 laa lafti tun bikka irraa dhaabbattu hin jiru. UK irraa dhufanii gartee asitti kun hoteela banatanii, hoteela isaanii dhaabbata bikka dhaabbattu hin jiru. Namni kana dalagachuu qaba. Miila tokkos beeytaa. Alaa kulli haal, ayyee, inshallah sanillee gaafa irraa dubbannu jira. Ta miila tokkochi kaa'u as kaa'u sanii. Dhukkubni kun duuba dhukkuba ajaa'ibaa. Dhukkubni hamilee dheerachuu kun, hamilee bar namuun ma dheerata. Amma fakkeenyaaf biyya alaa jiru akkana gartee waan akkanaa godhee biyya tiyyatti gartee as deebi'ee mana ijaarradhee dalagaa dalagadhee akkana ta'an numa ja'a. Walaakin immoo ka ibaadaan goone, ka khayrii takka hin daleyne, ka waan takka hin goone. Aboo ani gana boo ayboo ayboo waan ganaa umrii nama tokkootu hin finnee bar jaa. Umrii nama tokkootu hin finne, inni ama 30 yookaan. Ayboo gana boo umrii nama tokkootu hin finne. Ta nama biraan na hafaami hanga nama 30 lanna'uu. Ibliis duruu waa itti godhe. Ibliis bar waa itti godha. Yuuhii ba'duhum zukhruf, yuuhii ba'duhum ilaa ba'din zukhruf alqawli guruuraa jee Rabbiin. Walitti gartee waahii godha, walitti hasaasa. Kanaafuu kara biyyaa kanaan jira akhi, biyya dheyneeti biyya jirra, intarneetiitis laafaadha, za'aa tana malee hin jiru. Guyyaa faa bismillaahi rahmaani rahiim, amma faa du'e, waa takka hin jiru, intarneetisii laafa akka malee. Laalla beeku beekaatuma akkas godhan naf fakkaata. Khayrumaaf, khayrumaaf, khayrumaaf. Duuba beektaa, nuti wanni teenya nyaanni keenya intarneetii hojii oliidha. Anti yaa gama kiyyaa gammachuun tiyya internet kanaa hojii oliidha. Yoo inni kun hin jirre ani atakka dasuun an jiru anillee yoo gartee. As seenee asirratti ummata kiyya kana waan barsiisin lubbuu asin naa dhufa. Kitaaba asii yoon dubbisin, yoon nama kana gartee takkaa lamatti hin ji'in, ummata kiyya kana mirqaanan qabu. Ajaa'iba, wamina ajaa'iba. Abba takka. Amma namni deddeemee maal gamaa gamana wanni jaa miti. Ani kitaaba dubbisu, ummata kana waa himu. Wanni kan na gammachiisa tanumaan. Wanni biraa takka na gammachiiftu. Kitaaba dubbisu, ummata kiyyatti waa himu, ibaadaa godhu. Bakka. Salaata kiyya salaatu, kitaaba kiyya dubbisu, ummata waa himu. Kanarra wanni na gammachiisaa numa hin jirre. Abdallah bin Masuud silaa du'an hawwuu jee silaa. Ulamaa yoo hojii gartee halqaa taa'ee waa caqasuu jee. Ibaadaa godhuu silaa tun hin jirre, duniyaa tana ni filadhu jedhu. Duniyaan akkasi. Duniyaa tanarra silaa salaatuun hin jirre, ilmii barachuun hin jirre, barsiisuun hin jirre, faayidaan qabdu duniyaan. Galee akkasi. Kanaafuu inshaallah yaa uummata keenya, jabaadhaa. Maal fannaan walirraa gartee wal yaadachiisuudha. Amma amanninis amanni haaree maarreen kutaadhaa yaani lafti tun gartee onni taate ati balaa qaluma hedduu takkaa jira biyya tana keessa. Sigalee balaa qalaan dhumanne takka hedduu jira. Meenuma laalla. Akkasi duuba, hamilee dheerachuun akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jee: "ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلهيهم الأمل" jee. ذرهم, dhiisi yaa ergamaa kiyya. Laalame, ذرهم, dhiisi yaa ergamaa kiyya, يأكلوا, waa nyaatanii, ويتمتعوا, haa qanani'anii, ويلهيهم الأمل, hamilee dheerachuun isaan haa daydu, فسوف يعلمون, booda irra beekuuf ta'an. Mee ilaalaa yaa ikhwaanii, waan naa gaditti jiru ilaalimeet waan joolaan Rabbii subhaanahu wa ta'ala ذرهم jee. Dhiisi yaa ergamaa kiyya, rakkatin, ati hin cinqamin isaanii wajjin. ذرهم, itti dhiisi, يأكلوا, haa nyaatanii, haa dhuganii, haa fi guuranii. Nama zaa 24 qoonqu laalmee, ati laalmee nama kaafiraa kana laal. Dhaabbatus woma nyaata, gamas deemus woma nyaata, taa'us woma nyaata, dalagaa xiqqoo dalagus woma nyaata. Harkaa fi afaan isaa kana jidduu qoonqoon dhabdu. Sii galee zikriin hin jirtu. Xiqqoo shiif jettaa woma dhuga, akkana jettaa woma afaanii qaba. ذرهم يأكلوا, dhiisi haa nyaatanii. Si galee saa 24 nyaachuu, woma dhugu, woma nyaachuu. Amma achitti xiqqoochi deemtu, as garagaltu, isumaa waa nyaatu agarta. Xiqqoo dhaabbatte, isumaa waa nyaatu agarta, isumaa waa dhuguu agarta. ذرهم يأكلوا, si galee, ويتمتعوا, waa qanani'anii, ويلهيهم الأمل, hamilee dheerachuun isaan dagu jirti. Si galee, kanaafuu duba waan ajaa'ibaati, waan addaati. Finfinnee, Finfinnee jenna. Duuba jabaadha inshaallah. Humna gartee haareetu, humna addaa diin kana gartee baankii amma babbanamte takka kalee dhaqeetiin nigdi baankiitu baankii halaal jee takka banee beeyta. Manaajera bira gattaa'eetiin haaseessee, mee akkaataatti daleeydan ta shari'aarraa waan takka takka gaafannaan, waa inan gaafadhe gariin itti ulfaattee wanni godhee sii deebisa malee, gaafadhee gartee sii deebisaa jee. Garii garuun immoo ati ni ulfaatti dubbiin hedduu, dubbiin baankii tun. Akka malee ulfaatti. Akka malee qorannoo guddoo amma heera isaanii silaa harkannee, kulli isaanii warra gartee baankii islaamaa jedhus tataanii silaa ni beekamti. Warra baankii islaamaa jedhu meemma baankii Zamzamii jira, Hijiraa jira, Najaashii jira, Raammisii jira. Baankota gartee cufa yoo dandeenye wanni irraa fuuneeti akkaataa gaafannaa. Akkasii, insha Allah, khayruma jabaadhaa. Baarakallah fiikum. Duuba yoo dandeenye wanni tokko ilaaluu jira, guyyaa keessa seenuu yoo dandeenye ni seennaa, yookaan internet kunis hanga gartee inni jiru akka dursan humna irratti nagarre. Kagarii immoo namoonni ija kiyya kun golle hanga wal baruutiin isaa subii sa'a tana malee guyyaa keessa xiqqoo laafina qabaa. Yoo Rabbi je, insha Allah, tolchinee wal qixxeessinee san seennaa. Tana kutaa lamadaa yoo Rabbi jee borutti fufnaa, dubbii hamilee dheerachuu tana. Akkasii, obboleeyyan kiyya, jazaakumullah khair jazaa. Rabbi umrii isin haa dheeressu. Walit deebinagaa. Halkan gaarii yennaa warra isaaniif bira halkanii, warra ganamaatis guyyaa gaarii ka riskiidhaa ka ibaadaa Rabbi isin haa godhu jennaa. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Nagaatti.